عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtoota koo hordoftoota koo yuutuubii hunda keessan bakka jirtanitti nagaan koo isin qaqqabu jecha akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa keenya addaa akkaataa basboosaa itti qopheessinu laallaa kuni saanitii jedhama. basboosaa kan ittiin qopheessinudha saanitii jedhama. እና ሚልካው ካታ ሰቶኮን ሰፈሩ ቀብታ ይቻላል ለአካታ በስቦሳ ኢትቆፔስ ማቲ ጃለላ የሮገልተን ኩን አቀስት ኩኖት ሜሻ ኢቲ ወሊማ ኩን ኬሳ ኬኛ kun akkasitti erganaytan kubbayyaa tokko naqeen jira jechuudha. Achi wanna kana hin beektu gishtaa jedhama. Gishtaa kunuuti. Gishtaan amma wanni balleessu hin jiru yoo itti baay'ate illee achiin xiqqoo ishee kanarraa fayyadameen hafee wayii jira. Okay maatii koo gishtaa tokkoof qixxee naqeen jira. eenyuusaa ulbaa qorqorrooshii tokkoo fi qixxee naqeen jira. Achiin maayinni kan nu afu sukkaarri kun boodarra shiiraa isaa kan hojjennu waan ta'eef sukkaarri hin baay'ifnu. Sukkaarri baay'achuu hin qabu. Sukkaarri kunuuti xiqqoodhuma jechaadha. Ruubii sila samiitii naqne sana jechaadha. Ruubii isaati kun akkasitti naqna. Achiin maaltu nu afa poodara aannan daakuu isaa jechaadha. Safarriidhuma isa duraa sanatti naqna akkaataa samiitii naqne sana guunneen naqne akkasumatti guutnee naqne jechaadha. Kun aannan daakuu aannaniiti. Daakuu aannaniiti kun naqnee jirra. Amma maaltu nu afa jettan maankaa tokko beeking powder maankaa tokko maankaa tokkonnaa jedhanu kun akkasitti xiqqaan gootan kun akkasitti jechaadha. Kun akkasitti naqna. Dhumarra maaltu nu afa zayitii jechaadha. Zayitii ruubiidhuma naqna ammas. Zayit ruubi hin guddifne. Zayitii ruubii kun naqeen jira jechuudha. Amma maaltu nu hafe mix well gochuudha. Mix well gochuu kun akkatti mix well goona. erga waliin makneen booda jechaadha. Erga waliin makne booda zayitii siiniyaa keenya irratti akkasitti dibne zayitii akkasitti waliin geenya. Xiqqoo ishii osoo ta'iina itti naqne caalaatti mi'aa kennaa fi teestii wayii kennaaf tahiina kunuutu akkasitti dibdanii tokkoffaa irratti mi'a isaa hin qabatu. Siiniyaa hin qabatu. Lammaffaa irra teestiin isaallee ni mi'aa baay'ee sirriitti mi'aa. Achiin maal goona sila waliin makne hunda asitti naqnaa jechaadha. Kanarratti naqna akkasitti siiniyaa irra naqeen jira. Maatii jaalalaa akkasitti siiniyaa irra naqeen jira. Amma maaltu nu hafa oovanii keenya digirii seentigireedii 180 irra kaa'een jira. Jalaan qabsiiseen jira. Haa ho'u takka xinnaa ho'u naan gargaara jechaadha. Na faana turaa laayikii, sheerii, sabskiraayibii gochuu hin dagatinaa. Koomentii irratti illee kana sirreessi jedhaatii balleessaa koo fi jabina koo akkanatti bitanuu maatii jaalalaa kabajaan isin gaafadha. Isin jaaladha maatii koo. Basboosaan keenya bifa kanaan xiqqoo ishii hin gubate. Kun akkasitti mummurree dhiyeessinaa jechaadha.
sambuusaa keenya kanarraan gahee jira. Waan akkasiitiin kun akkasitti murtanii akkasitti nyaatamaa jechaadha. Mi'aawu ilaalaanii akkatti inni mi'aawu wayii isinitti himuu hin danda'u. Hojjedhaa baay'ee mi'aawa. Bifa kanaan keessi isaa akkasitti soofti ta'uu qaba. Akkasitti wal gadhiisuu qaba. Baay'ee mi'aa dhugaa isinitti himuu hin danda'u. Komentii irra kaa'aa. Hojjedhaa yaalaa. Basboosa bifa kanaatiin hojjedhaa mi'aawa. Hayyee kana fakkaataa hojiin keenya. Laayikii fi sabiskiraaybii hin irraanfatinaa. Na jajjabeessaa maatiiwwan koo maatii jaalalaa. Viidiyoo itti aanutti amma walitti deebinutti nagaan naa turaa. Oolmaa gaarii, turtii gaarii isiniin jedha hunda keessaniif. Laayik, sheer, kooment, sabiskiraayib akka hin irraanfanne maatii koo naa jiraadhaa jedha.